Ani duraanuu si jaaladha. Ani namuma arge keessa akka keetti nama jaaladha hin beekon dhaloota kiyya. Ka akkas ta'e dheengadda guyyaa ani akkasitti afaan baneeti si kadhadhu. Jechuun ka xiqqoo si laalufan ka jechuun jira miti ree. Ashamaa harka funii daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa galata Rabbii, han nagaa kodha. Isinillee bakka jirtan nagaa naaf ta'aadha. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya, har'a viidiyoo haaraatiin isin bira ga'a. Viidiyoon ati nuuf qabattee dhufte kun maali yoo naan jettanillee, kanaan dura viidiyoo wayii irratti agartanii sanatti fakkaate, viidiyoo haddaan irratti hojjete Abdiin jechuudha. Jechuun akka waan ana na jaalatee ana na gaafachuuf dhufe wayii fakkeessee dubbateet bahee tureyyuu, anillee irratti naqeetan ture, irratti beekeen ture. Inni yookiin gorsame yookiin immoo ofuma isaatiif itti yaadee dhufe, ani waanan jedhu afaan kiyya irraa fudhachuuf jechuudha. Yookiin immoo bakka waanuma ta'eef dhufeen nan beeka, akkanumattuyyuu fuularraan dubbata. Hundaafuu immoo ani jechuudha. Dhugaallee ta'ee soballee ta'ee, bakka hundumaafuu baruuf jechuudha. Beekuuf yookaan immoo illikii kiyya baafachuun barbaada jechuudha. Kan inni akkasitti natti taphate sana itoo ani dhuguma natti fakkaates mee natti taphateetu jira jechuudha. Osoo an dafee naa galuu baatee yookiin immoo dhugaa jechaa jira laata osoo hin jedhee yaadee, bakka inni mudii narratti qabachaa ture jechuudha. Kanaafuu immoo ani immoo illikii kana baafachuun barbaada jechuudha. Amma amma dhiyoo kana bilbileeftan ture, kottu mee Abdii, waan sitti himaa ምናምን jechaan hin tureyyuu, hin dhufu ምናምን naan jedhe. Hin dhufu, akka dhufu nan beekaani. Inillee hin dhufu, maal gochuun dhufa, maal maal naa toltaaf dhufa ምናምን naan jedhe jechuma jira miti, jecha jajallataa natti dubbachaa tureyyuu, akka dhufu immoo nan beekaani. Hundaafuu amma yeroo inni dhufu jechuudha. Abdii, gizee kan hin gaddi naan jette sana mee yeroo itti yaadu, bakka jira miti, fuulduratti bakka akkuma ati jette hundumaa osoo itti fufne akkam wayyaa, osoo walii gallee sargii ምናምን osoo godhannee wajjin jiraannee akkam wayyaa ምናምን jedhani, mee kanuma dhugaatiin yoo yaadete toleedha. A'a, lakki, yookiin immoo yoo kanuma dhugaa immoo na jaallatee ta'e immoo, yookiin of jechuufis dhiisuu danda'a, lakki hin barbaadu jechuu danda'a, yookiin immoo jala muree ani si fedhu naan jechuu danda'a. Waan jiru garuu dhugaa ishii hin baasa. Wanti jirtu hundaan dhugaa isaa hin baasa jedhee abdii qaba. Garuu ammas bira taanee fakkeessee jechuudha. Kanuma dhugaa fakkeessee, ani baay'een si jaaladha. Duraanuu si gaafachuuf jedheetan ati na dursitee, yeroo sana immoo kan inni lakkisiin jedhe bakka jechuun xiqquma. Turuufani malee akkuma ati naan jette hin tole hin jedhufan malee, anillee sin jaaladhaa tureyyuu ምናምን hin jedhaani. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya, osoo inni hin dhufin kaameeraa kunan dhooffadha. ከዛ waan inni jedhu walumaan daawwannaa. Daawwattotaa fi hordoftoota keenya, hanga dhuma sagantaa keenya nu hordofan affeeraa keewwatiin, hangasitti nagaa naaf ta'a. Sen. Nagaa bultee? Nagaa galata Rabbii. Akkam? Naguma taa'e. Maal, eessa dhufu? Eessaan naqaree? Diddibattee toltee gara deemaa fakkaata. Hayi, jechuun naqullee ni garuu. Maa gadi hin bu'in? Maafan gadi baamaa? Asi dhufuu goyyaati? Nama gurbaa kanaa waliin jedhan yaa. Maal rakkoo qabaati? Isa bira dhuftee kan dhufte na bira waan ta'eef rakkoo hin qabu. Ta'ullee jaartiin isaa akkatti nama laaltu argitee. Ati jaartirraa maal guddaa qabdaati? Akkanaan na laalti, maal si beekadhanii ani As sodaadha. jama maal gochuu ishee ilaaluu deemti jammaruu? Isii yoo ani sodaadhaa sin jedhaa raayyu bara. Haa. Laa, nama illee feetu isiin. Aslaan dhugaa sitti maan simaa yoo tana isin sodama isaa yoo jal'iste malee dhugaa sitti. Laa la la la, maal maaf ishii ilaalte? Akka ishiin si ilaaltu mee yoo ishii ilaalte ilaaltaa miti? La, ilaalle, isiin nama laalti sin jedhaa jira. Yaabdi, hatiin kun kan deemtu kun na ajaa'iba yeroo tokko tokko. Ammaa ta'uti, amma eessa bulteeti? Mana kiyya kaa. Eenyu wajjin? Dura eenyu waliin bula? Maal gaafii waan natti ta'e tokko si gaafachuu hin danda'u? Maal rakkoo qaba? Maa wanni na gaafattuuf? Jechuun yaa Maa gaafii wanni na gaafattuuf maal? Maa wanni na gaafattuuf asiin dura ayyuu anuyyuu gaaddisee si jaaladhaa, bakka asi fuudhaa dabree dhiifamaa akkana akkana bifa haarawaan amala kan kee qofa jijjiiradhuuti, akkasitti waan haarawa eegalla, jaalala haarawa eegalla jennaan, laa sin beeku, maqaan kee eenyu sa naan jettee maqaa kee na gaafatin dagattee guyyaa sana. Maal Ani hin rakkoo dagadhe. jechuun qallumaaf Maqaan asin kee jedhame. eenyu naan jette? Qallumaaf asin jedhame. Qaldiin akkas hin jiru. Malee Amma ati immoo beektaa ta'e abdii amma maal? immoo eessa bulte? Maal goota? Minyootii waliin bule. Hojjettu akkam? Beeka, minyootii waliin bule. Jechuun mana tokko bultan malee jechuun Laa walumaan bullee maan mana tokko bulla walumaan bullee bakkuma takkatti. Ee si ati na aarsuuf deemta nan Naaniif si beekaani. aarsa jedhee inni si aarsa. Amma ati abdi Laa bakka sirraa ani beekamame ani mee maal sirraa nan beekame fuularraa hin dubbatame fuula keetirraa. Ana aarsuudhaaf waan ati hin goone hin jiru. Kanaafuu amma abdii dhugaa dubbachuuf hin beektaa miti ati si waan kiyya hin beekta silaa. Hin beeku. Maal hin beekte sobdeetu mannoo itti haati. Eeyo. Utuma beektu jajjallisaa jirta malee. Ishi. Amma ani bootaa amma siif qaban beektaa miti ati. Eeyo. Maal jajjarte ree? Laa jechuun bootaa akkam naa qabda akkana jibbituun beeka. Amma ati jibbi laala gidduu tokko tokko namni amala jibbaa kan namatti agarsiisu amala jaalalaati. Waan ani si jaalladhu fana akkasitti sitti agarsiisaa jira beektaa? Eeyo. Kanaafuu ani hin gaddafaa waan gisee na gaafattu sana mee ani jechuun xiqquma si hiisisuu yookiin immoo si aarsuu barbaadeetan malee si jibbee miti ani kan akkas hin jedhe. Ishi. Bakka hin beektaa akkan si jaalladhu bakka ati. Eeyo. Ani bootaa siif qabu kan addaati baay'een si jaalladha garuu bakka amma akkas kan naan jette saniin yaada koo jijjiiree sargii dhiyeenya kanatti akka naa gootuuf fedhayyuu. Sargii maali? Sargii goonee bakka akka nama tokko jiraanna jechuudha nagaadhaan. Maaliif? Tole. Ay, osoo sargii barbaaddee gaafuma ani dura na jaalatte jechaadha moo? Ani duraanuu si jaaladha ani namuma arge keessa akka keetii nama jaaladha hin beekon dhaloota kiyya. Ka akkas ta'e dheen gadda guyyaa ani akkasitti afaan baneeti si kadhadhu. Jechuun ka xiqqoo si laalufan ka jechuun jira miti ree mee nam tokko akkuma ati akkas naan jetteen mee anis mee akkas sin jechuu mannaa jira miti xiqquma jechuun qoyme jedheetan malee ani lakkii anu dursee sitti mufti ture iyyuu ati Kalaas. ergaa ati dubbattee qoyme haasa'u xiqqoo jedhet malee of seeree malee anu dubbachuufan ture iyyuu Haas duraan. dubbachuu turtee mee maarree galatoome. Hundaafuu amma akkam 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 goone gaariidha. Maali? Waan sargii keenyaa maal maal faatoo goone oomoo osoo goone dafnee jechuun bakka of sirreessuu qabna qaban. An guyyaa san siin jedhe malee hadhammoo waa'ee sargiitii waa'ee jinnii wanni beeku jiru dhugaa siin. Abdii amma hin qalladinni ati qoosaa jirta yeroo tokko tokko sobdeet ani hin beeku waan waan ati akkas ta'aa jirtu garuu nan beekaa ati akka anaaf bootaa qabdu nan beekaa akka sargii godhachuu illee feetu nan beekaa kanaafuu bakka jechuun wanti hundumti akka ani jedhe naa ta'u lammataa immoo bakka jiraamte dafnee gochuu qabna Laa maal jechuudha. an amma itti qophaa'ee hin jiru. Hai. Osoo itti hin qophaa'in akkamitti na gaafachuu dandeesseeti? Akii dura kalaas humna jedhee amma kalaas. Amma ani si gaafadhee miri ati diddee miri an kalaas. Ati diddee jennaan an jaalala biraa keessa seenee nama biraa jaaladhe. Dhiisi ati kana na aarsuuf deemtaani abdii nan Maa si beekaa aarsa amala kee kalaas. nan Ana beekaa. ma lama si aarsuuf deema wanni si aarsuuf deema maal anama kunoo seerumaan sooliin dubbataa akkuma ati diddee jennaan agatti masanitti jaalallee qabadhee jira. Laa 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 namni nama jaallatee yookiin immoo namni nama jaallatu tokko miti ji'a 2 ji'a takka guyyaa 4 5 torban 2 keessatti miti kan nama dagatu. Waggaa 5 keessattuyyuu deebitee nama sana wajjin ni teessa. Dhugaatiin karaa dhugaatiin nama jaallatte taanan jechuudha. Miti ree? Kanaafuu kun hin gadda bakka akkuma kalee akka kaleetti fudhachuu qabda mee kan na gaafatte kana miti ree? Inna guyyaadhuma tana jidduutti ati namni nama biraarraa jaalalli si qaba anuma aarsuudhaaf hoo jette hoon jetteet malee Na qabe kaa maal go'aree ani ani lakki bbo kan nama qabu isaa qabu itti abaarsa hole maal si qaba miti waan hin taane na sa'initi amma Laa dhugaa na qabe. Ha mucayyoo takka irraa na qabe dhugaa. Isii irraa na qabe isii inumaayyuu sargii godhannaa wal fuunaa jedheeni wal fuudhaa naan jette tolee jedheeni bakka akkasitti amma gara fuudhu yoomuma sargii godhanna laata jennee amma eeduma tana mari'ataa bulle. Ahaa. Amma ganaa haala ganaa gaaddisee naa hiituudhaafi. Laa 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 anu an beekaa kolfe malee ani ani sanii si aarsuu hin. Laa amma ati waan biraan haasa'uu dhiisiti waan kiyyaaf kan kee qofa haasofna amma waan micoo maalii maalii jettu kana dhiisi. Lammataa immoo machee manaaf si sargii godhannii mana tokkotti wajjin yeroo jiraannu machee minyoot nu wajjin hin jiraattu. Miti ree? Ilaalaal amma dura dursoo anii fati waa'ee jaalalaa waliin ilalaal carraan jiru gaaf duraa san amma balleessitee mee waa'ee jaalalaa takkallee taanaan dubbachuun duratti si'iif minyoota araaramuu qabdan dura dursu. Laa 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 laa. Laa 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 jedhu dura Araaramnullee dursoo araaramnullee isin jechuudha. lama araaramtanii asitti isii ol waamee Laal hadha minyoota oolfu. anaaf si wajjin akka teenyu hin fenu hin feetu jemmer. Kanaaf Akka anaaf si illee wal fuunu hin feetu kun beekamaadha ifaan ifatti jechuudha. Aywa. Kanaafuu ati dhuguma na feeta taanaan anis si wajjin akka taa'u hin feeta taanaan isheen yookiin kireeffadhuufi yookiin waan tokko mala gootaafi achiin booda bakka dhumate jechuudha. Kalaas kanaafuu dhageeffadhu kaa gaaddise. Eshi. An gaafa duraaniin jaan jaalalaa kana si gaafadhee wal si fuudhaa sin jedhe illee amala kee sirreeffattaa jennaan. እኔን ከወደድክ ከምናምን ሆና jette maal jechaadha amala kee wanni an jijjiiran tokko hin jiru jechaa kan keeti. Dhugaadha kamaarree maal jechuudha. Jechuun amma garuu kan dhiiseen jira. Laala abdii amma dhiiseen jira. Kan jaalala caaleentu hin jiru waan ta'eef maa miti nan dhiisa sin jedhee Kalaas dhiiseen jira. dhiistaa miree kalaas kan dhiistu kan sallaalleeti waan jenne san itti fuufneeti hin itti yaadanillee hadha immoo kan si Maalti yaaddaree bakka dura ati yaadne dursoo si ammoo miree. minyootiin situ wali araarama. Ati amma qoyyi ati Achi booda guddaa itti yaada. minyooti irraa qabdu kana na ajaa'iba jedhameen. Ani yoo ani isin lachuu osoo fuudhee dhugaa dubbachuu dasna jedha. Minyooti illee garaa na nyaatti. Ati illee baay'ee garan si illee bakka guddaa qaba minyooti illee bakka guddaa qaba. Inuu karoora kiyya dhageeffadhu karoora. Akka wal finnuufi. Maa wal fedha dhageeffadhu karoora kiyya inuma gara fuuldura isin lamaan fuudhee sii galaame isin lamaan fuudhee osoo hin fuudhin illee waan tureef jechaadha isin lamaan fuudhee yeroo takka ilmoo lamaan dhaltanii abbaa ilmoo ta'aa jechaadha. Waggaa itti aanullee ilmoo takka takka dhaltanii abbaa ilmoo afurii ta'aa jechaadha waggaa lama keessatti. Ajaa'iba maal ati dubartii guuttee jirtu keessaa nu lamaan maaliif Aadee obboleeyyan walii taatanii maal taatan sa? maal obboleewwan karaa kanaatti Amoottiin miskiina waan isin hinaaftuuf argee jiraanii maal taate gaaddisiisa? Tole. Amoottiin waan isin hinaaftuuf argee jiraati moottii. Qo'ate abdiin hin jaalattaan mucoo tanaati. Natti himi. Amma mee ka araara keessanii dubbannee kaanee kaanee. Ishii ishee amma abdii gija tokko bichaan dhaggeeffadhu. Anaa fi minyooti keessaa eenyu jaalatta sirriitti? Dhugaa dubbachuuf silleen jaaladha minyootiin illee jaaladha. Tole. Nu lamaan keessa irra caala eenyu jaalatta sin jechaa jiran. Silleen jaaladha minyootiin illee jaaladha. Maal namni yoo dhugaa dubbateen du'a. Akka Sillee baay'ee jaaladha minyootiin illee baay'ee jaaladha. Bakka ta'e kaa bakka Maali amma. sillee xiqqoo wanni si jaaladhuuf amanuma kan keetii baay'ee. Ibidda na qabsiistaa miree yeroo tokko tokko akka feete goota. Amalli deebitee ammoo dhiifama nama gaafatta laale. Sunnatti tola dhugaa dubbachuudha. Namni dhiifama beeku nama beekaa beeku. Dhiifama waan beektuuf jabduudha. Kanaaf si jaaladha malee waan biraatiif. Yoo ammoo ka jaalalaa kana waan dhugaa jettu taate dhugaan jedhaa Kan sobaa jira, kan sobaa jira, onnee baay'ee. irraan si maddaa jiru taate dura warratti ergan. Kana osoo hin jedhiniin dura waa'ee kanaa dhugaa jedhaara ta'a kijiba jedhaara ta'a osoo hin jedhiniin dura si minyooti wali araarsa. Achi booda dubbanna jechuudha. Tole anaaf si waa tokko waan akkanaa dubbachuun keenya yoo eegallu anaaf minyooti maal galchita minyootuma maan as keessatti galchuu maaltu si geesse. Ani bakka nageenyi hin jirretti waan akka dubbachuu hin danda'u kaa. Isin jidduu dura nagaa buusuudha. Ergasii jaalalli dursa. Dura nagaa achiin booda jaalalli dursa. Kana nagaa ammoo. Nu maal duraan nagaa dhabne moo? Ee nagaa qabdan. Hai kan nagaa kan nagaa qabdu bakka dura ciistu kaateeti samii kana ol baatee maaltu as si raffisa? Tole maal rakkoo qaba maal manni sunis mana kunis mana maal rakkoo qaba? Gabbuu Ani bakka natti tole yoo nan taa'e maal Gadi rakkoo bu'ii qaba? kaa. Maafan gadi bu'u? Gara mana keenyaa gadi bu'u. Tole ishee yoo manaa baas ta'e nan bu'a. Ati dhukkubummaan isiirraa si qabe maaliidha? Bakka waliin feenu waliin taanu bakka dhiigni kiyyaaf kan ishii waliin galu. Gara gaafa isii waliin walii galtan waa'ee fuudhaa heerumaa dubbanna. Dhiisi shuma fuudhi ka argaa akkasuma. Ahaa, laal argitee mi kijiba kan kee? Kijiba kan kee argitee mi abdii bar duraa si jaalladha maal maal ka jettu akkasuma afaaniin gad si jige. Akka Saa kijibdu maal argitee gochuun qabaree? Maal gochuun qabaree ani? Baga ifasitti. Hai. Ergaa ati diddee maas gochuun qabaan? Maa argine maal gochuu qaba dura akka kijiba irra irra waan tokko naan dubbattu hin beeku waan. Ani kijibaa miti dhugaa min dubbachaa ture iyyuu. Garuu ati diddee kaa maal gochuu hin danda'an? Argine yalla nagaan turate. Siif godheen gaabbu. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya akkuma agartan waan inni jedhe dhageessanii jirtanii hundaafuu xiqqoo of jejuu barbaadee jira. Jira miti ree of tuttuuluu yookiin immoo akkanaan aannan feene tokko bakka wanta jiru tokko fafa keessaa jira. Garuu dhibbaan dhibbatti nan amana ani abdiin na jaalata anaafis iddoo hin qaba. Garuu jechuudha illikii baafachuu barbaada innillee nu lamaan wal qabannee jira baay'isawuu jechuudha. Ani inni inni eenyu caalee san isarratti annochaa jira. Inni innillee ishiin eenyu caalti kan jiru sana akkasitti deemaa jira malee akkan akkan isarraa argaa jirutti jechuudha. Inni akka ulfunullee hin fedha akka na jaalatullee nan beeka hundumaayyuu nan beeka jechuudha. Naaf gala akkuma jechuun hin jira miti agartanitti immoo waan tokko murteessitu akkana waan akkanaati jettanii yaaduu hin danda'ama. Garuu immoo ani akkan irratti argaa jiru ana na aarsuuf Takka Minyoot wajjin bullee, lammataa immoo ani mucoo takka jaaladheen jira. Namni akkamitti torba lama, torbee lamaa fi torban tokko jidduutti nama lama daqiiqaa daqiiqaa keessatti nama jaalachuu danda'a? Kanaafuu anuma aarsuuf hon jedhee nochaa jira. Hundaafuu akkuma agartanii, daawwattotaa fi hordoftoota keenya, hanga dhuma sagantaa keenyaa waan nu hordoftaniif baay'ee baay'ee galatoomaadha. Egaa waanuma hundaafuu akkana fakkaata, dubbiin akkana fakkaata. Yoo isin gammachiise like, share godhaadha. Yaadallee yoo qabaattan comment nuuf kaa'adha. Nagaan naa ta'a. Ciao.